Waaqayyoon meeqatu jira Yoozar? Waaqayyo tokkichuma jira. Tokkochatu jira. Uumaan illee tokkochuma Waaqayyoon illee tokkochumatu jira miti? Waan bareedaadha galatoomne. Tokkochi sun eenyudha? Abbaadha moo Yesuus? Abbaa Yesuusiti moo Yesuus? Yesuusuma maqaan isaanii. Abbaan Yesuus hoo Waaqayyo moo Waaqayyo miti? Waaqayyos Yesuusis yoo jenne waaquma tokkichadha bakka. Jechuun ilaalsiif hin galle gaafiin kiyya. Waaqayyoon tokkochi sun abbaa Yesuusiti moo Yesuusiin jedhe? Yesuusis Waaqayyoonis tokkumaan jedhe akka amantii keenyaatti wanti nani baradhe Yesuus Kiristoos du'a biyya lafaatiif cubbuu keenyaaf darbee akka du'a bara baraa jalaa nu oolchuudhaaf du'uunsaa dhugaadha moo sobattee fudhattaati? Siif hin duune Waaqayyoon? Waan hin beekneefu si gaafadhaadha. Ikkoon nu cubbuu keenya nu cubbamoota waan taaneef garbummaa jalaa nu oolchuudhaaf na dhibeetiin gaafadhaadha ninu. Tole. Waaqayyo tokkochatu jira naan jettee jirta. Tokkochi sun erga du'ee tole waan bareedaadha. Silaa tokkochatu jira naan jetteetta. Waaqayyoon tokkochi sun erga du'ee Waaqayyoon biraa kaafee ni jira. Durumaan iyyuu Waaqayyoo Waaqa Abbaa, Waaqa Ilmaa, Waaqa Hafuura Qulqulluu, Sada Waaqa tokkichaa jedhama. Okay, Waaqa sadiitu jira jechuudha. Waaqa sadii osoo hin taane Waaqa Abbaa, Waaqa Ilmaa, Sada Waaqa tokkoof jedhamee waamama. Waaqa foonittis, hafuurattis, jireenya bara baraattis kan waamamu isuma waan ta'eef. Yoozar sadiitu tokko ta'anaan jedhaartama gurra kiyya. Amma ati gaaffiin kee maal inni jalqaba? Jechuun sadiitu tokko ta'anaan jedhaartamoo gurra kiyya akka tasaa dabarse. Siin galu taanaan afaan Oromiffadha miti kanatti dubbattu. Jechuun waan sadiituyyuu waan tokko ta'anaan jettemu gurra kiyyaan jedhe. Waaqayyo sadiituyyuu Waaqayyo Abbaa, Waaqayyo Ilmaa, Waaqayyo Hafuura Qulqulluu walitti Waaqayyo tokko ta'anaan jettee dhugumaan moo ni shawwadame? Meera naa deebi. Waaqayyo durumaan waan sii galuu qabu laa sittimu Waaqayyo isa nuti lafa kanarraati akka bannu yookaan isa seexanni gidiraa biyya lafaatiin nu gidirsuuf ka'e yookaan nu balleessuuf ka'e Waaqayyo abbaan keenya immoo Yesuus Kiristoos inni nu uume nuuf jedhee fannootti gidirfamee jal'ootaan garafamee jal'ootaan rukutamee reebamee cubbuu keenya baachuuf jedhee cubbuu ofitti haqatee gara isaatti baatee nuuf jedhee fannoo du'e waan ta'eef nu hunduma keenyaaf iyyuu xiqqaa guddaa haafa raammoo lafarraa munyuuqaa lafarraa tokko doon jedhi Waaqayyo Yesuus Kiristoos hafuuratti osoo hin taane foonitti nu amma nama fooniiti waan ta'eef foon keenya kanaaf jedhee du'e. Kan du'e sun Waaqayyo tokkocha sanii nuuf jedhee ka du'e suni kan muka gubbaatti fannifame sun dhagaatiin jira. Kan nuuf jedheetiin du'e sun Waaqayyo tokkocha sanii. Waaquma tokko sani. Waaqayyo tokkocha sanii kan nuuf jedhee du'e. Okay. Erga Waaqayyo tokko du'e Waaqayyoon hafe jira ree Waaqayyoon gubbatti hafe jira. Waaqayyo gubbaatti namni Waaqayyo foon keenya tortoratti salaattamuuf ka'e kana foon isaatiin lafa kanarraati du'e malee hafuurri isaa lafa kanarraati hin duune. Waan si galuu qabu laasitti. Waan bareedaadha. Mee Ximootiyoos tokkoffaa boqonnaa 6 lakkoofsa 16 dubbismee Baayibilli si bira jira? Jira eessin dubbisa. Meeqa? Boqonnaa 6 lakkoofsa 15 irraa. Tokko Ximootiyoos. 6:15. Eegaatiin jira. Akkas jedha. Waaqayyo inni eebbifamaan kophaa isaa waan hundumaa gararraa jiru warra mootota ta'an irratti in mootii ta'ee warra gooftota ta'an irratti in gooftaa ta'ee yeroo isaaf ta'utti
Kiristoos mul'inatti dhufuu isaa in argisiisa jedha. Tasiifufaa? Kudha jaaleetti dabalee dubbisi. Waaqayyo duwwaatu hin du'u. Inni ifa homtinuu itti dhiyaachuu hin dandeenye keessaa in jiraata. Namni takka isa hin argine isa garuu arguus hin danda'u. Isaaf ulfinnii fi aangoon bara baraa haa ta'u. Ameen. Okay, galatoom. Waaqayyoon kun waaqayyo kamiidha user? Waaqayyoon hin duune kun ka Iyesuus akka mul'atu godhu kun waaqayyo kamiidha? Ka eenyullee itti dhiyaatuu hin dandeenye. Ka sirima hin duune. Waaqayyoon hin duune kun waaqayyo kam? Waaqayyo kamii? Akkam? Waaqayyo kam jechuun akkam? Iyesuusi, waaqayyoon kun Iyesuusi, waaqayyoon sirima hin duune ka akka Iyesuus mul'atullee godhu kun waaqayyoon inni eebbifamaan kophaa isaa waan hunduma garara jiru kophaa jedhee beeki. Jechi kophaa jettu tun sadii ka jettu ni balleessiti. Kophaa ofii jedhee sadii ka jedhu ni balleessa. Warra mootota ta'an irratti inni mootii ta'e kun warra gooftota ta'an irratti inni gooftaa ta'e yeroo isaaf mul'atutti Kiristoos mul'innatti dhufuu isaa kan argisiisu kun waaqayyoon akka Kiristoos dhufu argisiisu kun akkuma san waaqayyo duwwatu hin du'u jedhe. Inni ifa homtinuu itti dhiyaachuu hin dandeenye keessa jiraatu kun inni namni tokkollee isa arguu hin dandeenye ka isaaf ulfinnii fi aangoon barbaraa haa ta'u asitti jedhame kun waaqayyoon duuti isatti mul'anne itti dhufuu hin dandeenye kun waaqayyo kam? Waaqayyo abbaa isaati ka. Isa du'atti isa laatee tokkicha ilma isaa dabarsee biyya lafaatiif kenne miti Waaqayyo abbaan. Waaqayyo abbaanii jedhama. Waaqayyo abbaan tokkicha ilma isaa dabarsee biyya lafaatii fi ifa biyya lafaa godhee kennee jedha. Inni balaqqeessisa hin dandeenye immoo Waaqayyo abbaati. Ilaa asitti wanti ati hubachuu qabdu jechuudha. Waaqayyo abbaati. Waaqayyo abbaa malee Waaqayyoon biraan ni jira. Waaqayyo abbaa malee Waaqayyoon biraan ni jira. Waaqayyoon biraa hin jiru akkasitti osoo hin taane ati ammayyuu wanta itti beekuu qabdu jechuudha. Waaqayyo abbaan tokkicha ilma isaa dabarsee biyya lafaatiif kenna kan jedhu caaffata qulqulluu keessatti hin jiru yoo jette jechuudha. Isatti deebinaa rakkoon qabu Yozar. Isatti deebina miti Waaqayyo abbaan inni balaqqeessisa hin dandeenye immoo Waaqayyo abbaadha bakka. Waaqayyo abbaan immoo ilma isaa tokkicha dabarsee biyya lafaatiif kenne ilmi isaa immoo akka biyya lafaa guyyaa 40 fi halkan 40 biyya lafaarra ture jedhamti. Itti deebina sanii Yozar maaliif na jalaa jarjarta? Eko Waaqayyo abbaanii wanti an balaqqeessa hin dandeenye Waaqayyo abbaadha. Waaqayyo abbaan immoo ilma isaa tokkicha dabarsee biyya lafaatiif hin kenne jedha. Waaqayyo abbaa malee Waaqayyoon biraan ni jira. Waaqayyo lama hin jiru. Waaqayyo lama hin jiru. Waaqayyo tokkichuma jira. Du'a bara baraa immoo foon keenyaaf hafuura keenya isa seexanni nu gidirsuu barbaadeef jedhee inni du'a bara baraa jal'ootatti dabarfamee laattamee du'a bara baraa jala nu oolcheera waan ta'eef inni kun caaffata qulqulluu keessa waan jiruuf akkanumaan eessa walitti funaanteeti nama dogoggorsuu hin fedhiiniiti yoo in amanta yoo ta'e nutti osoo hin taane Waaqayyotti namanta du'a bara baraa jala nu oolcheera Waaqayyo osoo eko maali Waaqayyo eenyumaaf iyyuu nama kamiyyuu du'a bara baraa jala oolchuudhaaf malee Waaqayyo abbaan Waaqayyo eenyu jettee as keessaa yoo funaante ta'e immoo jechuudha. Akkasitti natti fakkaatu. Sin ammayyuu waan amantii gargar waan baay'ibila irra jiru qofarra haasofna. Waan baay'ibila irra jiru osoo hin taane atamma amantii adda adda qooddee amantiidhaan gargar namantini jechuuf hojjechaa jirta fakkaata malee nama dhagaa jirtu haalli kee. Meemii keessaa bahe yeroo tokko ila ani miidhuma keessa ati waan barbaade yoo jettee waan barbaade yoo ta'e Waaqayyo abbaa malee Waaqayyo biraa erga hin jiraanne Waaqayyo abbaa malee Waaqayyo biraa erga hin jiraanne Waaqayyoon du'eessu Waaqayyo kamere silaa Waaqayyo abbaan hin duune. Waaqayyo tokkichumadha siin jedhee.
Naagaleetiin jira waaqayyo abbaa malee waaqayyoon biraa hin jiru naan jettee jirta. Waaqayyo abbaa ammoo hin duune waliin jennee walii gallee jirra. Erga waaqayyo abbaa hin duune taatee waaqayyoon du'e kun waaqayyo kamiidha? Waaqayyoon dura irratti hin du'e naan jettee turte ati nuuf jedhee du'e naan jettee turte. Ani isa kana oduma asumatti dhiisee wayyaa erga nama dhageenye jechuudha waaqayyo du'aa ka'eera du'aa ka'uunsaa immoo soba yoo ta'e jechuudha. Harka jal'ootaatti kennamaa dabarfamee barattoonni isaayyuu Waaqayyo du'e kana wallaallee bar waaqayyoon du'e kun waaqayyo kamii wallaalle? Silaa waaqayyo abbaa waaqayyoon tokkochi kophaa isaa ka waaqayyo tokkocha ta'e abbaa qofaa jennee walii gallee jirra. Baayibilillee akkas jedha waan ta'eef. Erga waaqayyoon tokkochi abbaa qofa ta'ee waaqayyoon nuuf jedhee du'e kun waaqayyo kamiidha? Silaa waaqayyoon tokkocha qofa innis abbaa qofa ka hin duune ka duuti isa arguu hin dandeenye waaqayyo siluma waaqayyo duwwatu hin du'u. Wanti waaqayyoon taane immoo du'a. Waaqayyoon du'uu jedhee baayibilii lafa kaa'ee jira. Waaqayyoon nuuf jedhee du'e kun waaqayyo kamiidha? Ani immoo jechuudha asumatti jechuudha waan naan gallee sin gaafachuu nan danda'a miti. In dandeessa. Amma waan odoodhuma dubbii kanatti iyyuu hin galiin jechuudha. Dura kana deebisii ka'i. Waaqayyo tokkichuma abbaa. Waaqayyo tokkichuma du'a bara baraa jalaa gidirfamuu jalaa ceebboo jalaa nu oolcheera waan ta'eef akka nuti yoo duunellee si'ool keessatti duuni fannoo isatu nuuf du'e waan ta'eef wanti nuti dhiphannu hin jiru wanti nuti gidirfamnu hin jiru waaqayyo nuuf jedhee du'eera bakka nuyi amannee akkasittiin itti mootummaa waaqayyoo yoo dhaalles yoo dhaaluu baannes yoo ni jirtame atitti jiraatteedha waan ta'eef waaqayyo Yesuus Kiristoos tokkichuma nu du'e waan ta'eef akkas. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani Luqaas Islaameen saya jira wallah. Aga amma Luqaas ma jira. Dhumate san Islaamaa inshallah qabate. Wallahi obboleettiin teenyallee akkuma barsiisa amantiin kiristaanaatti barsiisatti malee kitaaba dubbistee miti kana haasa'aa jirtu. Itti murteessuu hin danda'amu maaliif yoo jettan waan Tiriiniitidha yookaan waan Sillaasee waan sadeen tokkummaadha barumsa gadi fagoo qaba. Barnoonni kun immoo hundee irraa ka'ee qaba. Hundeen inni irraa ka'e sunillee macaafa qulqulluu wajjin waan waliin arganneef Yesuus waaqayyoodha yoo jennee waaqayyo abbaan illee waaqayyoodha yoo jennee afurri illee waaqayyo yoo jennee sadan waaqayyo tokko macaafa qulqulluu wajjin waliin argatu jechuudha. Kanaaf barsiifni Sillaasee fi kitaabni waliin argatu namoonni amantii kiristaanatti amantan kitaabuma keessan osoo garagalchitanii bareedaadha. Kitaabichi mitiyyuu isin qajeelcha jechuudha. Yaada jedhuun qaba. Hedduu takka illee waan baay'ee wajjin haasoftanii Ustaaz Abdul Fattah wajjiniini. Kan isin jechuu barbaadu yeroo hedduu namoonni sammuun isaanii positive mind ta'anii dhufan yeroo gara falmii fakkaatee namatti waan mul'atuuf yookaan immoo kan kiyya caala jedhee namni tokko as bahee ofii isaa irraa falmachuu waan namatti fakkaatuuf kan isa tokko xiqqeessee kan isa tokko guddisuu waan itti fakkaatuuf kan ofii guddisuu waan itti fakkaatuuf namoonni hedduun sababa ilaalcha kanaan miidhamaniiti kitaaba isaanii wajjin illee waliin bu'anii keessumaa damee pirootestaantii irra warri jiran jechuudha. Hedduu tokko jechuudha hinaaffaa waa'een baafne tokko miidhama keessa jiru jechuudha. Kanaaf kitaaba keessan garagalchaa barsiisa keessan barsiisa gaafa I think sanbata isin barumsa barattanii yookaan immoo kacharchii dhaqxanii gaaffii gaafachuu yaaluun gaariidha jedhee yaada. Akka gorsaatti malee obboleettii teenya kuni maali jedhee yoon isii gaafadhe isin kun amma Timoteos boqonnaa tokkoffaa Timoteos 6:16 amma dubbiste sanii har'a arguu dandeessi. Waaqayyo inni tokkichi kan hin duune sun kan ijji namaa takka isa argee hin beekne kan argamullee hin dandeenye ammallee jechuu bara. Haga amma kan argamee hin beekne kan ganaallee argamuu hin jirre argitanii. Isa arguu hin danda'u argameellee hin beeku jechuun namni kun akka kan addachii kanarra deemu waaqayyoon arguullee hin danda'u jechuudha. Inni kun tasumaa kan hin duune jedhee kan dubbatu kun haga ammaadha. Namoonni keessumaa barsiisa amantii kiristaanaa keessatti gadi fageenya waan kana barsiisan hin jiru. Barsiifni waa'ee sadan tokkummaa waaqayyoo gadi fageenyaan barsiifamu. Achi keessa guddannee achi keessa baanee sirrii beeknaa jechuudha. Kanaaf
sadan tokkummaa waaqayyoo kan dhufe jaarraa sadaffaa booda jaarraa sadaffaa booda falmii meeqaan haga ammaallee kan mirkanaa'in jechuudha. Haga ammaa sadan tokkummaa waaqayyoo kan doktiriiniin tiriiniitii jedhu kun haga ammaadhaa kan mirkanaa'e kan irratti walii hin galamin ta'ee kan nama cinqu yeroo darbe kana seenaa tokko osoo dubbisu beektonni amantii kiristaanaa waan kana irratti wal falmu beektu wal falmu maal jedhanii waan sadan tokkummaa waaqayyoo kana jechuudha. Eegallii sadan tokkummaa waaqayyoo kuni ilaalchi isaa ka'umsa kitaabni kakuu moofaan kun irraa ka'e keessa hin jiru. Even still now haga ammaatti illee hin jiru jechuudha. Namoonni yoo isinitti dheeresse illee dhiifama. It's okay. Haga ammaadha barsiifni Sillaasee jedhu kun isinitti dheeranneefi. No. Akka mucayyoon hubattuuf jedheeti namoonni dhaggeeffatan illee yoo jiraattan dhaggeeffachuun gaariidha. Sadan tokkummaa waaqayyoo kan jedhu macaafa qulqulluu keessa illee hin jiru. Ka'umsa amantii kiristaanaa amantii kiristaanaa kun illee jalqaba waan kan of keessaa hin qabu jechuudha. Waan nama ajaa'ibu jechuudha. So namoonni seenaa dubbistan dubbisuu dandeessu ammallee itti fuftanii namni waa dubbisuu danda'u bareedaadha. Dubbisa kan jechuu barbaadu maali? Sadan tokkummaa waaqayyoo kana gaafa irratti walii galanii ilmi waaqayyoo waaqa of danda'ee ka humaatti hin hirkanne ka'umtuu isa hin dursine dhaggeeffadha. Akkana ka'umsa tiriniitii akkas jedhaa barra. Dhaga'amaami? Dhaga'amaami? Ilmi kun jechuudha waaqayyo ilmaa kuni ka of danda'ee ka'umtuu isa hin dursine abbaan illee waaqayyo ka'umtuu isa hin dursine ajaa'iba dhaggeeffadha. Hafuurri qulqulluun illee waaqayyo ka'umtuu isa hin dursine akkasii bar ka'umsa tiriniitii irratti walii galan. Wallahi dhuguma isiniin jira namoonni waan tiriniitii gadi fageenyaan baratan teoloojii warra baratan yoo dhaggeeffatan dubbisuu illee dandeessanii warra baratan baratanii jirtanii ka'umtuu isa hin dursine jedhanii sadeen isaanii waaqayyo ka'umtuu isaan hin dursine erga ta'anii beektonni amantii kiristaanaa irratti walii galuu dhabanii haga ammaadha barsiifni sida isa barsiisu miti. Isa taa'ee baratu dhiisii isuma barsiisuuf illee hin galleedha barsiifni Sillaaseedha jedhe. So yeroo hedduu yoo argitan ani erga gara miidiyaa kanaa dhufe amata tokko bira kutee jira. So haga ammaadha waan tiriniitii irraa haasa'ame namni tiriniitiin isinii gale as keessaa yoo jiraattan namni barattee barumsi tiriniitii isinii gale Sillaaseedha barumsi sadan tokkummaa waaqayyoo isinii gale yoo jiraate wallahi ani waadaa isinii gala dhugumaan isinii jedha namni biriif godhee waan barsiisa Sillaaseedha ana macaafa qulqulluu wajjin walii hidhee waaqayyo ilmaa waaqayyo mataa isaa danda'ee dhaabatu ka'umtuu isa hin dursine kan jalqaba hin qabne waaqayyo abbaallee akkasuma waaqayyo of danda'e ka'umtuu isa hin dursine erga ta'e sadeen isaaniiyyuu waaqayyo sadeen isaaniiyyuu kan jalqabni isaanii hin beekamne kunniin keessaa akka salphaatti nuti as poointi goonee agarsiisuu dandeenyu mucaa durbeen Maariyaam deessee ilmi durbeen Maariyaam deessee Masihii jedhanii kan kiristaanonni jalqabaallee itti amanan jechuudha. Amma falmii hedduun kan kitaabota sababii kitaabonni hiikaan kitaabadhaa irratti illee haga amma verzinii hedduun ba'aa jiru sababii waliigaltee dhabuuti isinii galee verzinii garaagaraa kitaabni maxxanfamaa jiru jechuudha macaafni qulqulluu sa'u. Kana isiniin jechuu barbaada hanga isiniif danda'ame waldhabbii keessaa ba'a islaamummaan karaa islaamummaan dhugaa islaamummaan boqonnaa sammuu islaamummaan dachii kanarratti boqonnaa qalbiiti waaqayyo tokkicha kan macaafni qulqulluun ka Yesuus Kiristoos illee itti ergamee ka isa malee tokkicha san malee hin jirre dhagayyaa Israa'el waaqayyo gooftichi waaqayyoon keenya inni kophaa isaa gooftaadha jedhee Yesuus Kiristoos ofii isaa Maarqos boqonnaa 12:29 irratti ofii isaa namootaaf illee deebii deebise. Ana ammaaf gaarii jetta waaqayyo isa tokkicha malee waaqayyo gaariin namaa hin jiru jedhee akkuma Yesuus Kiristoos dubbate sanitti akka islaamummaan itti amantu nuti nabii isaa alayhi salaam nabiyyi rabbiin kabajee sadarkaa isaa ol qabe kan namni illee xiqqeessuu hin dandeenye kan rabbiin ol qabe jechuu bara kan nuti itti amannu rabbii kan rabbii irraa ergamee banii Israa'el saba Israa'eliif Maatiyoos boqonnaa 15 lakkoofsa 24 yoo dubbistan akkasumatti saba Israa'eliif kan ergame ta'ee kan jiru
nulleen akkanumatti ka itti amannu. So yoo dandeessan kitaaba dubbisaa sammuu keessan qulqulleessaatii gara islaamummallee qoodha. Kitaaba keessanillee dubbisaa macaafni keessan gara amantii islaamaatti isin qajeelcha. Ani kan isiniin jechuu jiru positive mind fudhadhaa qoodha gara nama gara waan islaamummaa irraa haasa'u yoo ta'e waan amantii kiristaanaa haasa'ullee yoo jiraate nama akkasii wajjiniin illee haasa'uu barbaadan sammuu keessan qulqulleessaa qoodha.